Yoo sagaleen jiraate dhagee nama biraan galchina qeerran isaa qofa galchaati goobatiin jiraami karaa amma dubbii amma dalaga jammaroo na waan ta'eef yoo sagaleen jiraate nutti hima yoo sagaleen jiraate nutti hima. Istaayilii eebbisaa addunyaatti harkisa boleessoo. Haadha naa godhee fata dhaanii arraba keessaa baasanii bilbeenu. Kuni dhalataa Harargeeti, ijoollee Harargeeti jechuudha. Saudi Arabiyaa keessa jiraata. Akkuma nama kamittuu hin dalagadha jedhee biyyaa ba'ee dalagachuudhaafi. Mucaan kun badii takka hin qabu. Wanni isaan badiidha jedhaniitiin mucaa kana qabanii fuudhanii akkatti makiinatti hidhanii lafarraa harkisanii fi Harargee tahee dhalachuu qofa. Maa Harargee taatee dhalatte. Oromummaa walitti qabnaa afaaniini Harargee taatee maa dhalatteedha jechuudha. Ilaalcha gandummaatiin ilaa haga sadarkaa kanaatitti ilmi namaa wal qoodee nama Oromoo afaan isaa dubbatu amantii isaa qabu akkamitti Harargee taatee dhalatte biyyi kan kee Harargeedha jedheetiin makiinatti hidhee lafarraa harkisa. Haasawa keessatti wallaahi wanni nama suukaneessu tokko wanni akkaan ammallee waan dabalataa irraan raajii namatti ta'u. Haasawa mucaan kun haasa'e keessatti jechuudha. Istaayila eebbisa addunyaatiin lafarraa harkisi jedhan jechuudha. Eebbisa addunyaa ka isaaf jedhee nafxanyaan miila isaa makiinatti hiiteetiin lafarra harkiste har'a qoosaa itti godhee seenaa gootaallee bar gootaallee tahuu baatu seenaa gootaa beekuun dirqama. Gootaallee tahuu baatu namni seenaa gootaa beekuun dirqama. Lachuu irraayyuu kasaarra jechuudha. Nuti gootaalleen taane seenaa gootaallee beeknu seenaa gootaallee wallaalle jechuudha. Gootummaa nutti fakkaatee miidiyaa kana gubbarraa har'a foon ofiitti nafxanyaan bar gaafa nu bulchaatiin hin turte illee nafxanyaan nu fixaatiin hin turte nu rashanaatiin hin turte Tigreen nutti tarte. Tigreen illee gaafa biyya bulchaatiin hin turte akkasuma biyyee nu nyaachisaa turte. Gaafa ofii biyya bulchina jenne illee deebifneetiin ofii kinoo kana walirratti raawwataatiin hin turra. Sila abaarsa maalii qabna yaa Oromoo nuti. Wallaahi abaarsi wahii nutti jiraachuun dhabu jechuudha. Ilaa sadarkaa kanaatitti kana mudanneetiin ilma namaatiin qoosaa jirra. Dhiiga ilma namaatiin taphataatiin jirra. Keessaafuu minbaasiin Su'uudii warri iqaamaa qabdan ijoollee tana deemtanii badutti qabdaniitiin yoo seeraaf dhiyeessuu dadhabdan ijoolleen tuni guutuun isii suuraa of jalaa qabdi akkamitti namni suuraa isii fuudhee ijoollee tana seeraaf dhiyeesseetiin namni ree karaa lafa jalaan hin galu yookaan immoo karaa Su'uudii kanaan booddee shurxaan numa fuutii ijoollee tana gaafa isiin fuuteetiin hin jette seeraaf dhiyeessuu dadhabe. Namni bar suuraa ijoollee tanaa guureetiin biyyuma keessatti illee facaaseetiin gaafa namni biyyatti gadi galeetiin hin jedhe namni hunduu gosa qaba ganda qaba biyya irraa dhalate qaba namni osoo nama tokko tokkoon kanama akbaara isaa gaafatu taate hunduu namaaf dhiyeessa ture. Beeytanii itti cal'istanii uummata kana ficcisiisaatiin hin jirtan warri sagalee tahuu dandeettanillee warri silaa osoo waan kana hojjettanii hojiirra oolchuu dandeettanillee ilma namaa maa ficcisiistan beekaan itti dhiiftanii. Dubbiin akka namni har'a xiqqeesseetiin ilaalu kanaa miti. Keessa jajjaba tahaatiin hin jirti. Kaleessa bara gaafa miidiyaa kana gubbaratti gandaan wal qooduun dhufe maaltu dhufe suuraa gootota gaggara galchaniitiin wal arrabsaa turan. Achii as taran suuraa gootota osoo gaggara galchanii wal arrabsan harkaan wal qabuun dhufte. Harkaan wal qabuu keessa dhufteetiin ilma dhiiraa mukaan gudeedu dhufe. Sanirrallee as tarkaanfattee osoo namni lubbuudhaan jiru dhakaa dugdarratti guuruu kaan makiinatti hidhanii lafarraa harkisuun dhufte. Dhawaata keessa waan booddee dhufuudhaaf taa'u achi fageessaati ilaalaa. Wallaahi gaafa dhawaata keessa as deemeetiin hin dhufe ilma namaa adaduma qabeen gandummaadhaan jedheetiin lubbuu morma walirraa guurutu dhufa jechuudha. Haguma ammaa kanaa rahmanni hin jiru. Rahmata fixateetiin hin jira ilmi namaa. Garuu warri waa hojjettanii waan kana hojiirra oolchuu dandeessan ka dubbattanii waan kanaaf furmaata gochuu dandeessan silaa sheenis dubbate qaysiinis dubbate beekaan dubbate xiqqaan dubbate guddaan isin kadhate dhiisaa waan kana jedhan of beekaan jirru of argaan jiru ilmi namaa miidiyaa kana gubbaratti ol baheetiin wooma ittiin feemasu barbaaduudha. Oromoof bu'aa buusa jedhaa Oromootti balaa buusaa jirtan. Akkamitti namni miskiina dalagachuudhaaf biyyaa bahe of jijjiiruudhaaf maatii isaa jijjiiruudhaaf obboleessu ofii qabeetiin makiinatti hidhee lafarraa harkisa. Istaayila eebbisaan addunyaa ittiin harkifame lafarraa harkise jedhaan eenyuuf fannifame eenyuuf lafarraa harkifame eebbisaan eenyuuf foon isaa ciccite lafarraa harkifame namni gootallee tahuu baatu seenaa gootaa beekuun barbaachisaadha lachuu irraa kasaarre. Gootalleen taane seenaa gootaalleen beeynu. Goota ofiin jennees gubbarraa gandaaf dhaabatee lallaba hundinuu. Gootummaan gandaaf si dhaabde dhiirri biyyaaf bar maqaa Oromiyaatiif Oromummaadhaan
lafarra harkifamee makiinatti hidhamee eebbisan. Idaa sadarkaa tanaa deemne. Durumaa namni osoo ka sammuun isaa dalaydu taate obboleessa isaa qabeetiniin kana irratti hin raawwatu ilma dhiiraa irratti nama of jijjiiruuf of dalagachuudhaaf biyya ofii dhiiseetiniin maatii ofii dhiisee dararaa meeqa argee karaa kana keessa darbii bakka kana dhufe isin qabdanii kana irratti raawwattan. Wallahi jazaan isinii kaffalan ummuudhaaf teetti rabbi jazaa ummata isin miitanii kana lafatti hin gatiin. Rabbi mataan isinii haa kaffalu. Jaranaa namni waa dubbattanii waan kanaaf furmaata gochuu dandeessan waan biraan godhinaati suuraa ijoollee tanaa fuudhaati kompiitara galchaa. Gaafuma jarri galuudhaaf takkaa qabamteetiin hin jette seeraaf dhiyeessaa. Eenyumtuu seeraa gadi waan taateef. Takkaahuu warri qaamaa qabda warri Suudii keessa jirtan ka waan kana hojjettaniitiin osoo furmaata gochuu dandeessan hin taa'inaati. Ijoollee tana qabaatii seeratti dhiheessaa. Karaa shurxaa Suudiitiin walii galtaniitiin ijoollee tana seeraaf dhiyeessuu tahinnaa. Karaa biraatiin tahinnaa ijoollee tana qabaa seeraaf dhiyeessaa. Furmaanni yoo san taate malee furmaanni biraan jiru. Namni wal dhiisaatiin hin jiru. Wal azzabuun itti fufeetiin hin jira. Kanaan feemasuun itti fufeetiin hin jira. Minumaahuu namni feemasummaan tuni bara keessa darbitee kunoo dhiiga ilma namaallee gannaqaa jirti. Of wallaalummaadha malee kuni beekumsaa miti. Wallaahi osoo jirru jireenyaan nagaa walitti dhaabne. Of jalaa banne. Namni akkamitti waan fedhellee ta'u bar foon ofii kana akkana gochuun cinaa qaama tokkooti bar Harargee fi Arsii jechuun abbaa takka irraa uumamne haadha takka irraa afaan takka dubbanna amantii takka waliin qabna. Waliin hojjenna walirraa fuuna walitti heerumsiisaa jirra. Obbaa galli nigdii fi deemsi kenna wal keessa. Walirraa binnee walitti gurgurataa jirra. Ibiddi miidiyaa gubbarra jiru kuni osoo ganda keessa jiraate waadhumatan. Garuu ganda keessa hin jiru. Kaa miidiyaa kanatu oofee gandallee galchuudhaaf taa'aatiin hin jira. Dubbiin booddee deemtee biyyallee gadi bu'uudhaaf teessi. Garuu namni quufee waan dalagu dhabeetiin hin jennaan homa ittiin feemasuu fi sagalee ittiin barbaada jedhee ilma namaa qabee azzabaatiin hin jira. Gaariin ta'u garuu dhiisaa isiniin jedhe namni shayni dhiisaa isiniin jedhe beekaan dhiisaa isiniin jedhe hunduu gabbahee si kadhate haati ilma ofii wayita isin jalaa qabdan sitti warwaatte kan haa ol eenyu haa dhufuu heddan eenyu dhufee isin kadhata eenyu dhufee waan kana dhaabaa jedha. Namni bar akkamitti nama dalagarra jiru deemteetiin dalagaa irraa fuutee fiddee fuula miidiyaa gubbarratti ati huccuu irraa yaaftee ilma dhiiraa akkana guuta. Diinni illee wallaahi waan diinni nurratti hin raawwatin. Keessaafuu ijoolleen Suudi Arabiyaa har'a walirratti raawwataatiin hin jirti. Eessaa dhufe garuu gara jabummaan hagana ga'u nuti Oromoon amma taadha jedhaatiin hin ture jechuudha barra Amaaraa fi Tigree san nurratti raawwateeyyuu galata kanaan hin galchineefi. Wallahi Amaara harkaa fi harma numureyyuu galata kanaan hin galchineef kanaan arganne jarruu galata jechuudha. Ammataadha jedheetiin hin dhiisee bira dabre. Tigree illeen ammataadha jedhan Tigree san nurratti raawwatteellee Oromoon ammataadha jedheetumaan dhiisee bira dabre. Garuu ofii teennaa gocha suukaneessa akkana akkamitti garaan nu danda'ee walirra